jaaladha jetta. Hajjiin maali wanni hajjiin namni akka itti jaalatu maal maal isaa jaalatu. Hajjiin maal qaba sila? Waan hajjiin qabu qofa irratti iccitiin isaa maali? Wanni dalaan akkan hajjii jaalattuuf maali? Dirqiin harkisee gisee gabbaa jallee oluma deebiti. Obbolummaan akkasuma hin toltu kaa. Obbolummaa maa waa'ee si fuudhu deema obbolummaa illee saareen jaarsa kanitti na deema malee si fuudhu hin deemu. Nama yoo fakkeenyaaf namni akka obboleessatti ilaaltu si fuudhe. Booda obbolummaa kee jaarsa jaartis jijjiirama. Ani irraa hin ba'a, ani hin ba'a. Ati ammoo heeru. Deemu haadhi. Ilka sagalee akkuma qabu. Itti heeru. Akka makkabsi kun godhanii dhiisi kaa wayii jettaa. Akkuma argaa jirtan kaameeraa dhohiseetiin jira jechuudha. Akka ajaa'ibatti faaya irratti piraankii dalaguu deema. Piraankii isinitti yaada isinitti himeetiin jira. Achi kurfaatii keessa jirti. Ani mootuu mana Muktaaritti dhufeetiin dhohifadhe. Maaliif mana Muktaaritti dhuftee dhohifatte kaameeraa cumiseen oolu. Achitti natti hin tolle jechuudha. Isin na bira jira. Saniif asitti dhohifadhe. Isin amma mana kurfaatii keessa jirti. Ni yaama jechuudha mana Muktaaritti. As waan mana Muktaar anseen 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 isiini saniif asii dhohifadhe. Wajjin anseerra. Yaameetiin piraankii isii irratti dalagaa. Hanga xumura piraankii keenya dhufaata tura. Maaltu jira? Har'aan tani yeroo ah! Hiqqaa irra fawaan. Rafin mana Muktaar. Muktaar oolu. Mana Muktaar. Ay Muktaar Muktaar. Garaa nyaatee kunna. Awwaal garaa na nyaatee bar. Garuu an ka ta'u hin deebi'u isa? Deebi'a. Deebi'uu rafuu danda'a. Gurguruuf ni deebi'a meeshaa. Ni deebi'as deebi'uu rafuus ni danda'a. Ni beekaa waan Itoophiyaa jira. Maal? Meeshaa isaa sitti dambisne. Yoo huccuu isaa. Ay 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 ay. Huccuu isaa jirti. Ajaa'iba ajaa'iba. Maal abbaan deeraa huccuu isaa. Haa yoo huccuu asii qabaate ni deebi'a. Yoo hin qabaanne deebi'atteeti. Eh yoo huccuu asii qabaate ani yoo waa waan hor keessatti dhiise. Oh oh wayin harkee wayin harkee. Ililli tani anjum kanneen ture ani. Haa ilillee. Piraankii irratti dalaguu fi gaafa mana kana farrasha. Akkasii. La, leesh. Dhiiraaf dhiiraa waliin haala malee dhalaaf dhalaa miti as laata. Hin qaba bara ililli gadi laakin. Hai hai. Eenyu si kanne? Namni viidiyoo mal la nama himanii miti. Wallahi. Wallahi. Taakkana. Inni muka. Viidiyoo silaa waraabnee akka duraanii san goone silaa ni beekama nama yuutuubara kan ta'e kaafalmatti hin jira waan ta'eef. Sarpiraayisii godhuu fedhan akka isaaniitti garuu kanaan maqaa namaa dha'uu hin taatu. Saniif surprise godhaa. Oh miskiina miskiina wallahi miskiina wallahi. Egaa maal asii gootu dubaa ta'u? Haajaan sirraa qaba koo gattaa ifaa isaa. Qaama qaama kana gattaa. Haadaa maaliif hiriira wantummaa irraa qabdu tun? Ani mirqaan kee kun hundi ni badama waan haajaa si gaafa yoo si qabu san yoo si gaafa. Yoo ta'e ni beekta. Mirqaan maal qaba akkanatti? Maal gammachuu? Taani namni nu gammadaa miti. Salma. Dhaga'i waa siin jedhu. Ani yoo tana hajji irratti piraankii dalaganii beektaa? Hajjiin siin jaaladha naan jedhe. Saniifuu ammaan tana eega gaafa inni akkas naan jedhe rafareedee ituma biluutti hin jiru. Isheen akkana laalu abdataa irra hajjiin na jaalata beekte. Maal? Maal qofa? Maali? Gammachuu qabda. Adiidha. Masaanuu Abdataa irra? Hajjiin na jaalata. Hajjiin na jaalata. Aywa yoo fayyama kee taatee adinaa jette. Abdataa dhiiseetti hajji heerumuu fedha akkam jette. Qoqqoqqomi. Jaalata. Dhugumatti. Dhuga jaalata amma isa. Aywa jaalatti fala guyitaatti dhagaabatti irra nama qabdi hin jenne jaalatti sabaadhaan beektu. Akkana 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 akkana. Haya maal? Harka maal dhoyte na tumuu deemta okee. Osoo ittuun heeruun faayuudhaaf ofiin jedhee ilkas gabbeessi. Maal? Anka ta'u. Jaalalti guyyumaan guyyaarraa nama qabdi namarraa. Maatu guyyuma ati kana sirraa si qabdee halkan nama qabdi jaalatti. Jaalatti sira guyyaa halkan nama qabdi. Ani beeku saa nama qabdi. Ati sa'a akkam si qabdi guyyaa halkan si qabdi. Ani beeku saa ni qabdi garuu akkamitti qabdi naaf himee. Hajjiin si jaaladhan hajjichu jira deddeemee guyyaa meeqa amma yoo tani viidiyoo irra gartee yumi. Duba akkam taate akkam taate ati. Ani moo giseen akkana laaluu abdataan bara akkasii si jaaladhan jechaa barta akkasii jaaladhan jeemi ittuu hin deebi'u qalas. Hayyee akkasii. Dhaabni Ati yoo hajji si jaalladhe sun jiru akkam taatame? Osuma jedhu jedhu jaallattu turan akka wayii na fakkaatu jirti. Si fakkaatu jirti. Akkam akkam si goggodha? Akkam akkam nama godhee akkam akkam si akkam si goggodhe gaafsa. Yaani akkam nama goote jaalladhe akka nama goote. Jaalatti akka akka nama goote akkam si goote akkuma si goote san na goote. Namni akka tokko miti. Saniifuu mee akka akka tattaatu naaf hime. Akka tattaatu. Gizeen gachis abduma hajjumaan na dura deddeebiin. Gizeen dura raafu gachis hajjumaan na dura deddeebiin. Haya. Siboota waa'ee isaa malee waan biraa ilma na yaachisu yoo immoo faaya inni adda baanii ana fuula dheeroo jedhee yaade. Ajaa'iba hausa. Maal? Rakkoo jira. Akka nama lafaa kaatee na qabdee hin jaalladhe. Ati lafumaa kaatee si qabdee itti namni Am jaalalti irraa na qabdee miti fayyadamu. Akkam si itti heerumte? Ani haaluu namaatti hin heerumu malee jaalalti nu hin qabne. Ati maaliif yaani morka eenyutti heerumte? Haaloo eenyu ba'uuf heerumte? Ati haaloo kiyya ba'uutiin taasisa. Maal na wal godhe naaf hojii? Sila maal gochuu taasisatti baree akkas taate itti heerumneetu maal dhageessa guyyaa biraati. Ayyee ani garuu yaani Ammana keessan hin dhufu jee yoo na hajji wal fuune. Muktaar deemuu hin deemu beektee asitti. Asi galuu deemta. Saniif asi galuu deemu miti. Manni kiyyaas jiraa miti. Kalaas sireen ni jirti. Sireen teessoon xiqqisho yoo xiqqaatte illee sireen ta'e guddoodha. Gamtaa sa'a sadii afur fa'aa irra bulla beektee dhalaaf waan dhiira dhalaa taate yoo sireen dhiira sireen xiqqoo hin fuutu beekta. Ayyee. Saniif manni kun ni jira. Muktaar illee meeshaa gurguruuf deema beektee kana. Gaafa inni dhufu hin beekamu gaafa dhufu yoo jedhee saniif kalaas asii asumas galla. Guyyaa takka takka haa dhufu. Guyyaa kan irra guddaa si biraa bulu rakkoo qabu. Saa afaan maasii dhuftee akka deemta hanqaafatu xiqqollee. Afaan maasii dhuftee akkam? Yaani afaan maasii. Eessaan dhufti eessaan dhufti afaaniin dhuftu harkarraa dhufti miilarraa dhufti. Eessaan dhufti? Ifi qaanfadhu bee xiqqoo. Maaliif qaanfadha? Atuu maal Akkamitti qaanfatte? jetta? Atuu wayii qaanfatte akkami qaanfadha? Atuu qaanfanne qaanfadha. Sittiin sittiin hime si ayyamsichatti karaa seera qabeessa deemu jiraati. Abda isin sittiin hime hin jenne ani hajji. Ati gisee yoo ayyamte maal taate rakkoon qabu. Ani akka basanutti si laalu si laalu. Allah kasaara ayyee kamiin alaatti. Akka obboleettiitti si laalu malee akkam isaanitti si laalu. Ati akkam. Kalaas ani siif hin dhiisaati itti heerumu. Hayi ati duraanuma dhiisu faarraa kaatee qabda. Siif hin dhiisa. Ani siif hin dhiisa itti heerumu. Akkam. Akkamitti? Ajaa'iba qabdamu. Siif hin dhiisa itti heerumu maaltu fidite ani siif hin dhiisa itti heerumu. Hoggaa ati heerumte ani hin dhiisa. Yaani ani ati ati obboleeyyan. Obboleeyyan. Saniifuu obbolummaan akkasuma deemtu gaa. Obbolummaa maa waa'ee si fuudhu deema obbolummaa illee sareen jaarsa kanitti na deema malee si fuudhu hin deemu. Nama yoo fakkeenyaaf namni akka obboleessatti ilaaltu si fuudhe. Booda obbolummaan ta'e jaarsa jaartis jijjiirama. Ani fate jaarsa jaarti miti. Maaliif obbolummaan ta'e na baddi? Naa obbo Sayyoo heerumne illee masaanu yoo ati heerumte illee masaanu obbolummaan damsa. Waan masaanu jamsisan irraa direet godhatti ta'u obbolummaa qofa dhiibna. Ani irraa hin ba'a ani hin ba'a. Ati ammoo heerumte. Akkami akkasitti? Akkami akkasitti? Deemu haati. Beekumsa illee akkuma qabu. Rakkoon qabu. Taatee akkasitti itti heerumte. Akkam akkam si godhanii dhiisi kaa wayi jettaa ifa. Eessa deemte? Maaltu si hafe? Itti heerumte eessa fiiguu deemte? Yaani itti heerumtaa. Kanas akkuma ati feete kaasan booda. Akkuma ati feete yaani ati akkam taata? Ati akkam taata? Ani ni dhiisa gaa. Ani ni dhiisa. Maal rakkoo qabu yoo lamaan itti heerumte otoo osoo jaartii akka qabu beektu itti heerumte. Hai maal? Dhagee ammaan ta'e itti heerumis hin jiru. Hai hai dhiisi qabu. Hai. Hai firaafi gurguruu sirriin gurguruu deema. Gurguruu deema. Yoo hajji itti heerumne na dhooggi taphaan ni gurgura kaa'e. Ahaa. Akka hajiidhaaf jiru ni lakaan firaashoon tokko qopheessuuf jirtaa fakkii. Maa qopheessina kana muktaar bitate muka muktaar deema maallaqa hajjiin. Saniifuu barate kan gurguramneef irraa jirta. Yoo ati heyyamte akkam gurguramneef kaa'e yoo ati na jedhu laaf naa gurguramu. Kuni haa gurguramuu kaa kuni maali maali haa gurguramuu kaa itti irraa fa'i. Hai maal? Ati duruu namaatu hajiidhaaf qopheessitaa fa'i mee irraa hiiku. Akkam godhuu deemte jiru deemte akka. Laa jijjiiruu hayi hayi gabbuu irraa. Kayi Akkam amma goota jaallatanii. hai muktaar irraa waan qabda hajjiin jaarsa kee ta'e. Hayi bakka. Hajji fi qopheessuuf biraa Hai gurbaan ni dhagaa akkana godhatee gurbaan kaa'e. Qaanii qabdati xiqqollee. Maal? Qaanii qabdu maaltu Kana qaanii? sama si dhiisee godhattee heerumis hin deemu. Maaltu qaanii? Warri yaani gidduu dheeressuu hin barbaadu. Saniifuu? Saniifuu itti heerumu. Ati yoo akkam taate gaafsa duraanuu itti heerumne kan gararraa itti heerumne duraanuu wajjumaan noonne jechuudhaaf yeroo itti dabarsuu deemtaa jirti sa. Yeroo itti dabarsuu deemta. Yoo Yaani ni beektaa? yeroo itti dabarsuu hin beekne akkasumatti na siif itti isaatti heerumne nama jaallatee takka osoo sadii shari'aan afur hayyamee fi gara gara si malee sadii sadii fuudhuu danda'a jechuudha. Na dura meeqa fuudhee bali? Qo'ee amma gataa waan biraatti si gaafa dhana gataa. Maal ta'a? Giseen viidiyoo dalagee hajjiin gad lakkisu. Dhalaan tun guutuun jala deemtee tumaan osoo inni achi jiraate itti heerume jetti. Hajjiin maan kun dhiira biraa tiraa wanni adda isa godhu maali dhala akka jaalattati maal maal wanni dhiira biraatii fi hajjiin maal garaagarummaa isaanii natti. Qoy maal na gaafachuu eegalte? Maal na gaafachuu eegalte maali si gaafadha beekta namni garaagarummaan hajjiin qabu namni biraa qabu maali gisee ta'an ka fuudhule turis ta inni fuudhu guutuu caaltuu tumee gisee isin immoo garaa qabattee narraa baheetii miti siin xalaaqa jedhu waan fedhe godhee hin deemtu. Maal hajjiin maal qaba sila? Waan hajjiin qabu qofa irratti iccitiin isaa maali? Wanni dalaan akkan hajjii jaalattuuf maali? Dirqiin harkisee gisee gabbaa jallee oluma deebiti. Itti heerumtee barta gaa. Ittiin heerumuu deema hin jenne. Ittiin heerumuu deema. Itti heerumi bari. Natti mika yoo natti hin ta'in ta'eruma. Wanti sitti himu. Jaalattee himu duraanuu. Jaalattee isaan na Sanii jaalata koo bara. itti heerumi itti. Hajjiin itti na jaalata bara. Atis jaalate. Kalaas itti jaaladhee siin jira hin jenne. Guyyuma guyyaarraa na dhaga'amu jirti hin jenne jaalalti isaa. Saniifuu maal hajjiin hajjiin iccitiin hajjiin qabu maali iccitiin isaa taniif namarraa adda isa gootu maali? Maaltiin beekaree ani? Akkamitti hin beekne jaartii isaa miti? Itti heerumi bari. Ati itti heerumtee barte amma hajjii jalaa bahuu maaliif feete garuu wanni nama jibbisiisu illee jira wal fakkaatee jira. Amma kun osii dhiisee deema hin jenne hajji. Ati hajjii dhiisuu ni feeta? Dhiisuu ni feeta? Ee. Ni feeta? Dhiisee deema. Naaf dhiisa osoo hin ta'in yoo ani itti heerumne hoo ni dhiista? Yoo itti heerumne hin dhiisu. Ni dhiistu. Ni jaalatta hajjii. Ni jaalatta hajjii akka ajaa'ibatti. Kalaas dhalaa waan jaalattu qabdi hajjii. Ta'u ammayyaa hajjiin maal? Hajjiin si tumee guyyaa dhiyoo tanaa takka hajjii nama jaaladha jetta. Hajjiin maali wanni hajjiin namni akka itti si jaalatu maal maal isaa jaalatti natti. Ati maalummaa isaa jaalatte? Ani waanumas jaaladha naan jee na dhadhagamee galte malee waan takkaa of agarre kana. Ani waan hin kan yaani waan hin kulkaa namaatiif itti heerumeef hin jaalatta. Laa waan biraatti jaalatta. Laa Namni hundi maaliif hin jaalata hajjii? Namni hundi haatti heerumanii dhufanii hundinuu. Ati maal si aarsaree nama gaafii namni nama gaafatu si gaafadhe. Hundinuu haatti heerumanii dhufanii karraa Itti heerumanii miti hajjii hajjiin iccitii isaa maali wanni dhalaa akka si jaallattu ofiin si Iccitiin isaa maali itti heerumii bari habbani. Hai. Itti heerummaa itti heerumee bara osoo itti heerumne duraan baruu fedha silaayi. Akkasi itti heerumiituma bari ayyee ana miti ta iccitii isaa siif himtu. Ati hajjii dhiisuus ni feeta dhiisuus hin feetus. Allah. Kootu kootu faayo garaan finne waan si gaafachuu deemu. Kootu yalla kootu. Hajji bocha. Si gaafadha wallahi hajji. Wallahi si gaafadha. Ay, Firaakis, Allah sirraa qabalee akka jaalatti. Nu jaalatti immoo hajji. Nu dhiisuu feetu. Abadan hajji. Firaakii faaya wallahi firaakii. Sirraa hin kabalgatee kamitti akkas barbaadate firaakii. Guddaa bara jira wala dhala bara wala dhala bara Mana Muktaarillee akka malee goggoo'ee jira.